Rabbi jaalata. Guyyaa nabiin tuqame sallallahu alaihi wasallam durri nama miidiyaa kanarra booyee gaggabe Kadiiri duuba. Tokkoon keenyalleen akkas hin taane gaafa san. Namni way ani caphe je'ee na haa cabsu je'e, naan haa kutu je'ee na haa cabsu je'e Kadiir turee beeke. Yoo dhugaa Rabbii taate. Namni biroo tokko miira inni keessa ture san namni miira san ta'elleen hin jiru. Yoo dhugaa taate. Namni kuni nama dhukkubsatuu, dhukkubaan akka maleetti miidhamuu qabuu miti silaa. Rabbiin ammoo abbaa fedhe dhukkubsa. Abbaa fedhe dhukkubsa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin fayyisee fayyaa ajaa'ibaa ka Rabbi irraa kadhannu, fayyaa akka dadda'iifummaa sanilleemi fayyee jiruu fi jireenya saddeebi'ee akka ilmi namaa jiraatutti silaa ajallin hafu yeroo takka akka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isa fayyisu, jiruu bareedduu akka jiraatu Rabbi irraa hawwaaf. Hedduu garaa na nyaate, hedduu hedduu hedduu, wallaahi nama hedduu dhukkubsate, nama hedduu na dhagayame irraa yoo je'an Kadiir Martuu kana duuba. Waan sii godhun qabu Kadiir, Rabbi fayyaa isaatiin si haa dhaqqabu siin ja'a duuba. Rabbiin fayyaa waa hundaa harka jirtu sun Rabbi fayyaan si haa dhaqqabu duuba. Rabbi si haa fayyisu duuba. Fayyaa isa biraa taate yaa Rabbi. Ka fayyaa qabu si Rabbi fayyaan si haa dhaqqabu. Fayyaa guddoo Rabbi irraa si kadhadha. Dhaamsa kiyya kanaa fi du'aayii tiyya tanallee Kadiir biraan naa gaha. Rabbi fayyaa godhee si haa baasu. Hamtuun takka sin argini. Je'ee Rabbi si kadhadha ilma kiyya.